Waajjirri eegumsa fayyaa bulchiinsa magaalaa Baatee fooyya'insa sirna ekstenshinii fayyaa haaraa irratti waltajjii sosochii gaggeesseera. Waltajjichaanis qooda fudhattoonni gandoota aanichaa 26 irraa babbahan akkasumas ogeeyyiin ekstenshinii fayyaa hirmaataniiru. Waltajjichis damee fayyaa cimsuun tajaajila fayyaa hawaasaaf dhaqqabsiisuuf kan qophaa'edha. Itti gaafatamaan waajjira eegumsa fayyaa aanichaa obbo Ahmad Hussein hawaasa fayyaalessaa uumuuf damee ekstenshinii fayyaan hanga caasaa gadiitti xiyyeeffannaa guddaan hojjechuun barbaachisaadha jedhaniiru. Waltajjii sosochii kanaanis fooyya'insa sirna ekstenshinii fayyaa haaraa, tiraansfoormeeshinii fayyaa, yaala moora ijaa fi sagantaa arjooma dhiigaa irratti mari'atameera. Kominikeeshinii aanicharraa odeeffanne. Aanaa Dawaa Caffaa magaalaa Waladdiitti jijjiirraan paampii bishaanii xumuramuun gara hojiitti galamuun ibsame. Rakkoo paampii bishaanii magaalichaatti uumamee ture yeroo gabaabaa keessatti furuuf tattaaffii taasifameen jijjiirraan isaa xumuramee tajaajilaaf banaa taasisuuf sochiin taasifamaa akka jiru kominikeeshiniin aanichaa gabaaseera. Guyyoota muraasaan boodas hojiin isaa xumuramee fedhiin bishaanii magaalichaa guutummaan guututti deebii akka argatu ibsameera. Gabaasicha kominikeeshinii aanaa Dawaa Caffaarraa arganne. Ogeeyyiin miidiyaa dhimmoota nageenya uummataa mirkaneessan irratti xiyyeeffatanii hojjechuu akka qaban itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa damee naannoo Amaaraa Yirgaasisaa dhaaman. Mata duree bara dhugaan boodaa dhugaa fi beekumsaan jedhuun hoggantootaa fi ogeeyyii miidiyaa fi kominikeeshiniif magaalaa Bahaddaaritti kennamaa jira. Yeroo kanatti argamuun haasaa kan taasisan itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa naannoo Amaaraa Yirgaasisaa finxaalessummaan eenyunuu kan hin fayyanne gara boodaatti kan nama deebisuu fi hiyyummaaf kan saaxiluudha jedhanii hojiilee waliin jireenya keenya miidhan irratti waliin irratti qabsaa'uu qabnaa jedhaniiru. Ogeeyyii miidiyaa tokkummaaf waliigalteef nagaaf akkasumas dhimmoota nageenya uummataa mirkaneessan irratti xiyyeeffannaan hojjechuun akka irraa eegamus ibsaniiru. ጽንፈኝነትን ከልብ ከእውነት መታገል ማክሰምና ማሸነፍ ከኛ ከመሪዎች የሚጠበቅ ጉዳይ ነው። Abbootiin amantaa fi jaarsoliin biyyaa gahee araaraa fi nagaa buusuu keessatti qaban caalaatti cimsuu akka qaban Komishinarri Olaanaa Komishinii Marii Biyyaalessaa Itoophiyaa Profeesar Masfin Araayaa ibsan. Ministeerri nagaa waltajjii marii biyyaalessaa jaarsolii biyyaa abbootii amantaa gaggeessitoota gosaa fi hooggantoota dhaabbata nagaa mata duree qabeenya hawaasummaa keenya tokkummaa sabdaneessummaa keenyaaf jedhu qopheesseera. Yeroo kanattis Komishinarri Olaanaa Komishinii Marii Biyyaalessaa Itoophiyaa Profeesar Masfin Araayaa barreeffama marii gahee abbootiin amantaa fi jaarsoliin biyyaa guddina nagaa fi tokkummaa biyyaa irratti qaban dhiheessaniiru. Imala seenaa Itoophiyaa keessatti jaarsoliin biyyaa fi abbootiin amantaa ijaarsa mootummaa fi nageenya keessatti gumaacha olaanaa buusuu isaanis kaasaniiru. Qooda isaan araara buusuu keessatti qaban kanas caalatti cimsuu akka qaban dubbataniiru. Itoophiyaan yeroo gabaabaa keessatti tiraansfoormeeshinii dijitaalaan jijjiirama guddaa galmeessuu ishee gamtaan telekominikeeshinii idil-addunyaa beeksise. Gamtaa telekominikeeshinii idil-addunyaatti daayirektarrii riijinii Afrikaa Imaanu'eel Manasee Itoophiyaan tarsiimoo dijitaalaa bocuu fi hojiirra oolchuun tiraansfoormeeshinii dijitaalaa fiduuf hojiin hojjechaa jirtu kan raajeffamu ta'uu turtii tajaajila oduu Itoophiyaa waliin taasisaniin ibsaniiru. Waggoota 3 keessatti sababa tajaajiloota dijitaalaatiin baay'ina lakkoofsa fayyadamtoota teeleebirrii yeroo gabaabaatti miiliyoona 50 oliin gahuun milkaa'ina guddaadha jedhan. Carraa Itoophiyaa fuulduraa tiraansfoormeeshinii dijitaalaa fi innoveeshinii keessatti argaa jirraa jedhaniiru. Inisheetiiviin koodarsii miiliyoona 5 xiyyeeffannaa Itoophiyaan misooma dijitaalaaf kennite ifatti akka mul'isu ibsaniiru. Magaalaa Addis Ababaatti hojii tola ooltummaa gannaa bara kanaan tajaajila birrii biiliyoona 6.5 shallagamu kennuuf qophiin taasifamuu ibsame. Kantiibaan magaalichaa Adaanech Abeebee hojii tola ooltummaa gannaa magaalichaa torbaan tokko dura jalqabsiisuun isaanii ni yaadatama. Kana laalchisuudhaan tajaajila oduu Itoophiyaa waliin turtii kan taasisan Komishinarri Qindeessaan tola ooltummaa fi hirmaannaa uummataa bulchiinsa magaalichaa Yimar Kabbada akka jedhanitti hojii tola ooltummaa gannaaf qophiin gahaa taasifameera. Hojiilee hojjetaman keessaas ijaarsaa fi haaromsa manneenii, maaddii qooduu, ashaaraa magariisaa, tajaajila tiraafikaa, barnootaa fi kanneen biroo akka of keessatti qabatu ibsaniiru. Haaluma kanaanis tola ooltota miiliyoona 2 ol hirmaachisuun uummanni 800 ol fayyadamaa akka ta'an beeksisaniiru.